Rifeensi kee baay'ee bareeda naan jette. Galatoo jedheen deebisee. Baay'ee bareeda onnee koo na boojitee si jaaladheen jira naan suuta jennee walitti dhiyaachaa adgurra waliin dhunachuudhaaf osoo deemnu abbaan ishee nurraan ba'an. Wal jettee bugoo keessa gixxim goote na dhungatte. Har'a immoo kun addunyaa abjuu keessaa baheen addunyaa dhugaan firii koo mooraa keessa barbaadachuuf gadi ba'e. Yeroon gadi ba'u akkuma abjuun argin addunyaa dhugaattis firii koo nan argadhe. Baay'ee tokkoon gammade. Garuu immoo maalaan godhe. Abjuudhaan sin jaaladha naan jette malee lafatti na jaalatti nan jaalattuu wanta hin beekuun qabu. Isheenis tokko na millattee bakka teessoo ol kaate. Na rifadhe. Osoo ilaaluu mataa lafaan keessee gara manaatti deebite. Dubbiin akka abjuu kaleessa galgalaa ta'uu didde. Har'a naaf guyyaa gammachuu kooti. Firiin koo maal akka taate beekuu baadhus na dubbisuudhaaf balbala koo irra naanna'aa jirti. Maallaan jechuufi laata? Hawwii kootu milkaa'uuf immoo onnee koo jaalala ishee miidhamte deebitee na wallaanuuf laata? Hin beeku. Anaa gadi ba'u isheedhaa ol deebi'u walitti buune. Harkaan qabuuf jedheen harka koo na hollate. Ija ishee isa barbaada abiddaa fakkaatu sanaan asii olee na ilaalte. Onneen koo dhaannaan isheettuu dabaluu eegalte. Afaaniin dubbachuu baadhus addunyaa haaraa wayii keessattan miira hin beekne miira haaraa wayii keessummeessuu eegale. Maal qabaa? Osoo ofitti si qabee dhiigee keessa dhungadhee dheebuu jaalala kee bahe. Maal qaba firii koo? Osoo laphee kootti naaf hirkattee dhahannaa onnee koo naaf tasgabbeessite. Maal qaba osoon mi'aa jaalala addunyaa kanaa si waliin dhandhame jedhee osoon hin xumuriin maatiin manaa ishii waaman utaaltee na bira ol dabarte. Ijaan na laalte garaa koo birbir na goote shaggituu. Onneen koo ittuu dhaannaan isheen dabale. Yoon ishee argee bahes yoon osoon ishiin argiin bahes lachuu boqonnaa na dhorke. Miidhagduu koo giftii onnee koo yooma kan koo taataa laata moo osoo man si dheebodhu mooraa kana gadhiisee baalaata hin beeku. Utuushiin na bira oolte na gammachiiste jaalalleen kiyya. Ijaan na laalte garaa koo birbir na goote shaggituun kiyya. Har'a garuu akka yeroo kaanii sagalee firii koo dhageenya. Garuu abdiin kutan. Firii koo ilaaluuf afaan balbala mana kiyyaa banadhee mooraa keessa ilaaluuf gadi ba'e. Yeroon ilaalu firiin kun jirtu. Har'a firii koo miti simbirriyyuu waan mooraa sana keessa jirtuun fakkaattu. Baay'ee tokko naare. Bakkuma dhaabadhee jiru sun ofirra gadi taa'e. Firii koo qaamonni koo hunduu waa'ee keef ni kirkiru. Qorqalbiin koo yeroo mara faana kee gulufu. Arrabni koo yeroo bara maqaa kee weeddisu. Firii koo maalla jalaa taate ijoonni koo osoo hin argin akkanollee maaf na hubachuu dadhabde jedheen ofitti gungume. Siree koo irra ciiseen sagalee firii koo dhaggeeffachuuf jalqabe. Garuu homtuun jiru. Bakkaan ciisuus ka'een karaa foddaa ilaalus firii koo argachuu hin dandeenye. Firii koo eessa na ilaalettee? Dur sagalee muuziqaa dhaggeeffadhu irraa sagalee firii kootii yeroo abbaan ishee firii jedhee waamu oo abbaa jettee jala waatu san turraa gurra kootti akka dammaa mi'aa ture. Kophummaa koos na dagachiisa ture. Miira yaadaan na gulufsiisee farda yaadaan imaleen hawwii fi fedhii ishii wajjin boru mana tokko keessa jiraachuu na yaadachiisa ture. Har'a garuu kophummaa na dhuunfatee jira. Jedheen osoo hin xumuriin sagaleen firii koo dhaga'e. Akkattan siree koo irraa ka'ee utaalee gadi ba'ee hin beeku. Anaa miti firii kooyyuu baay'ee tokko rifachiiseera.
suuta jedheen girgiddaa mana kootti hirkadheen firii koo daawwachuutti hin ka'e. Suuta suutaan na ilaaluu jalqabde. Afurri koo lifi gad deebuu dadhabeera. Qaroon ija koo baalleen ishee sosochoosiin bakka tokko qofa laalanii hafan. Baallee ija koo yoon irraa sochoose waanuma jaalala isheef qabu irrisee wayii natti fakkaatee natti dhaga'ame. Amma kaa firiin suuta suutaan gara kootti deemaa dhufte. Anis bakka hin jirurraa gara isheetti suuta suutaan imaluu eegale. Nuti lachuu wal sodaachaa walitti deemuu jalqabne. Osoon hin beekin harka koo fuudheen harka ishee irra kaa'e. Nuti lachuu rifannee walitti garagarra. Nagaa keetii naan jette. Eeyyeen nagaa kooti. Ati jirtaa jedheen gaafadhe. Jira naan jette. Agartuun koo si arguuf si dharree dukkana cilimii keessa taa'ee foolii kee yaade. Eessatti na yaalaa baddee jedheen gaafadheen. Hanga kana na barbaaddee turte moo naan jette. Eeyyeen baay'ee malee jedheen deebiseef. Ija koo keessa na ilaalteeti. Garuu maaliif na barbaaddee naan jette. Waan ta'e sitti himuuf hin tureem jedheen. Maal ture natti mikaa naan jette. Ani immoo afaanii baafadhee sin jaaladha jechuun nan sodaadhe. Maal jettee naan jettee ija koo keessa ilaalaa. Guyyaan mooraa keessan galee kaasee hiikni jaalalaa maal akka fakkaatu kanan arge guyyaa sanadha. Bareedinni kee saffisa olaanaadhaan onnee kiyya booji'eera. Jaalala keef bitameen jira firii koo jedhee anaa dubbachuuf jechoota qindeeffachaa jiru ol jettee bukoo koo keessa gixxim goote na dhungatte. Waan isaan beeku akkuma ibsaa elektiriikii wayii qaama koo keessa faca'ee dhufee onnee kootti na rakkateera. Kana gidduutti ture. Obboleessa yeroo isheen naan jettu ani dhimma yaadaa keessan ture. Kana gidduutti dhuftee harkaan gizee yeroo isheen na tuqxu ofin wallaan natti kolfitee gara manaa deebitee galte. Ofittan kolfe. Edaa yaada keessan ture. Firii koo yoom jaalala koo naaf hubattee mana hidhaa jaalalaa kana keessaa na baastaa garuu. Uff. Har'a onnee koo bokuuf gadheen dhufe itti himuun qaba. Hanga yoom bitteen jaalala isheen qubadha. Uff. Na milkeessi.